Itoophiyaan ajandaa gamtaan Afrikaa bara 2063 nagaa fi misoomatti fufiinsa qabu mirkaneessuuf qabame milkeessuu fi naannicha keessatti gahee adda durummaa taphachaa jirti jedhame. Ogeeyyiin damichaa tajaajila oduu Itoophiyaa waliin turtii taasisan Itoophiyaan gaanfa Afrikaa keessatti nagaa fi misooma mirkaneessuu fi cimtee hojjechaa jirti jedhan. Hayyuun bishaanii idil addunyaa Kabbadaa Garbaa Itoophiyaan qabeenyaa uumamaa ishee misoomsuun biyyoota ollaa fayyadamoo taasisaa jirti jedhu. ከጅቡቲ ከኬንያ ከሱዳን ጅቡቲ Keeniyaa fi Suudaan dabalatee biyyi anniisaa elektirikaa biyyoota ollaa isheef dhiheessaa jirti. Kun walitti hidhamiinsa naannawichaaf hojii biyyi hojjechaa jirtuudha. Kun ammoo ajandaa gamtaa Afrikaa 2063f qooda olaanaa kan qabuu fi sadarkaa addunyaatti fudhatama olaanaa hojii qabuudha. Sustainable development ግቦች ጋር አብሮ የሚሄድ በዓለም አቀፍ ደረጃ በጣም ተቀባይነት ያለው ስራ እየሰራች ነው። walitti qabaataanaan koree dhaabbii dhimmoota hariiroo alaa fi nageenya mana maree bakka bu'oota uummataa Fatima Hadi Itoophiyaan biyyoota Afrikaa koloneeffattoota jalaa bilisa baasuu keessatti gahee qabdu kan hin dagatamne ta'uu himaniiru. Nageenya naannichaa mirkaneessuufis tattaaffiiwwan fudhatteen sadarkaa addunyaatti beekamtii argattee jirtis jedhan. በታሪክ ስናይም እኮ ኢትዮጵያ የአፍሪካ ሀገራት እኮ ሙሉ ጎረቤት ሀገራትን ጨምሮ ሌሎችም ነፃ እንዲወጡ ትልቅ አስተዋጽኦ ያደረገች ነች። ሴና ዮ ኢላለ ኢትዮጵያን ብዮታ ኦላሼ ደብለቴ ቢዮን አፍሪካ ብሊሱማ ኢሳኒ አከ ጎንፈተኒፍ ጋይ ኦላና ባቴ ጅርቲ ዚምባብዌ ደብለቴ አፍሪካን ክባ ብሊሱማሼ አከ ጎንፈቱፍ ማንዴላ ደገሩን ቆዳ ጉዳ ቀብዲ ቆራታ ኢንስቲትዩት ቆራኖ ይማመታ ጥላውን ተረፋ ኢትዮጵያን ብዮታ ኦላ ወሊን ጉድነ ወሎ ምርከኔሱ ፊ ምቾ መሸ ጭምሱረቲ ኦጂ በላው ጀቻ ጅርቲ ጀረን ከኬንያ ጋር ብናይ ረጅም ጊዜ ሰላማዊ የሆነ ግንኙነት ነው ያለን። ኢትዮጵያ በምስራቅ አፍሪካ ለሶማሊያ አንድነት እየከፈለች ያለችው ኬንያ ወሊን ዮ ኢላሌ ወጎተን ዴራዳፍ ወሊት ዱፌኛ ጋሪ ቀምና ኢትዮጵያን ሶማሊያን አከ ቶኩሞፍቱፍ አርሳ ጉዳ ከፈልቴ ጅርቲ ገማሁምነ ወራናቲን ደገርሰ ጉዳ ታሲፍቴርቲ ጅቡቲ ሱዳን ፊ ሱዳን ኪባ ወሊኒስ ኢትዮጵያን ወሊት ዱፌኛ ወጎተ ዴራ ለኮፍሲሴ ቀብዲ ከደቡብ ሱዳንም ከሱዳንም መልካም የሚባል ግንኙነት አለን። ጋንፋ አፍሪካት ነጋፊ ተዝገቢ ትፊንሰ ቀብዱ ርሱ ደበለቴም ቱምሰው እንደገለ ሰምርከኔሱ ፊ ተታፊ ቢየቲን ታሳጅርቱስ ጭማዳ ጀደሜራም ጅቡቲ ዜጎች የሚጠጡትን ውሃ bishaan ummanni Jibuutii dhugan Itoophiyaatti dhiheessaa jira. Kun immoo yaadama waliin hojjechuu waliin guddachuu kan bu'uureffateedha. መርህን መሰረት ያደረገ ነው ማለት ነው። በቴክኖሎጂ በባህል gama teknolojiitiin gama aadaatiin gama barnoota fi leenjitiin gama dandeettii wal jijjiiruutiin gama misooma ashaaraa magariisan biyyoota ollaaf bu'aa hedduu argamsiisaa jirti. Sudaan kibbaaf waggaa tokko dura Itoophiyaan deeggarsa liqii taasistee jirti. Barnootanis yoo ilaalle lammiileen 1,000 ol carraa barnootaa argachaa jiru. ተሳሰር ከጎረቤት ሀገራት እዚህ ኢትዮጵያ መጥተው የሚማሩ አሉ እስከ 1000 የሚጠጉ እነዚህ ሶፍት ፓወር ናቸው። በዚህ ኢትዮጵያ የበኩላን ማክሲመም ጥረት ያደረገች ነው። hojiiwwan Itoophiyaan gama qabeenyaa uumamaa fi eegumsa naannoo teknooloojii barnootaa fi leenjii akkasumas bu'uuraalee misoomaan hojjechaa jirtus biyyoota naannichaatii fi bu'aa guddaa akka qabus hubachiisaniiru.